Si galee tasgabbaa'e. Atu tasgabbaa'e laa. Dhimmi ati mucayyoo tana dalagadhu hin jenneef maali? Rakkoon kee maali? Makubeeli. Makubeeli. Obboleessa dura dura tasgabbaa'e. Gizee gaaffii mootummaa gaafatan akkanatti hin gaafatan. Ni dhageessaa Si Sufiyaan. dhagayaa dubbadhu Habiibti si dhaga'u jira dubbadhu. An si dhaga'aara sirriitti. Maali gaaffiin Si dhaga'u kun? jira. Gaaffiin kiyya mucayyoo tana akka nama kamittuu gargaarteerta. Bira dhaabatteerta. Mucayyoon tuni yeroo hunda maqaa kee dhawattee si jalatti hudduu gatattee uummata Oromoo arrabsiti. Si jalatti hudduu gatattee abbaa barbaadde miidhu jirti. Thank you so much. Mucayyoo tana dheengadda giiftii dheengadda isiin taphatte. Heega awwala duraa tooktookii isii ati quban qabaanne. Wannummaan isiin dhuftee sitti boochuuf maaltu jira? Ah? Wannummaan maakiin dhuftee sitti boochuuf maaltu jira mucattiin tun? Kuuftuun. Jedhan fedhan jalaa hatanii fedhan dhiisanii maaliif mana kee fiddee ammallee akka ummanni Oromoo isii tana dalagadhu jechaanii jirra nuti. Dhimma biraa ittiin qabnu manaa gabbayii dalagadhu quuftu. Dubartiin sin geennee dalagataa jirti. Heega giiftii illee saamamte manaa gabbayii jechaanii jirra. Ati maal jettee mana mana keessi jala jiraan? Maal jetteen ati? Maal Takkaa gaa Oh my God. Okay. kana beekuu qabda. Anaa fi asliin abbaan kee kasi guddise ganda takka dhiiga takka anaafin kabaja sii qaba. Tamaam? Kun jireenya kiyyaan maaltu walitti fidaree? Isin ganda Jireenya kee itti fidaara. Nama gaafa gargaarte namni sun biyya birrii jira. Namni rakkataan isii waliin jiru. Wanni ati fiddee ammallee uummata Oromoo irratti baasuudhaaf harka akkan si goosisu osoo shaayii dhugdu maali? Intala kabaja qabdu ati. Maaltu harka si tumsiisa? Masrii keessa teettee? Masrii akkana kubbaa laalaa jiru keessa teettee akka nama wanni guddaa wayii isii jalaa bade sobaan jechuudha. Waan sobaa. Tamaam. Okay, okay. Dubbadhu dubbadhu. Isaanis maakuma jaa kunis maaku. Dubbadhu dubbadhu yaada keen keeftadhu tiisii deebisa. Ani yaadni kiyya baasi. Afaan Oromooti. Bas waan biraa sitti hin qabu ani. Durillee sin tuqne takkaallee si tuqee hin beeku umrii kiyya irratti garuu dubbii amma reefu ati. Masrii keessa teettee akka nama ilmoon tun mucattiin tun dhugaa wahii qabdu harka tumtuun na aarse. Maali gaa? Taande nama kamuu gargaaruu jirta dubartii maa gargaartaami? Hisaaba itti gargaartu barachuu danda'uu qabda. Sii waan taateef na xiinxallu jirta xiinxala yaani. Aboo Na xiinxalli qaalitti taa'e. jini us us dhageeffadhu na dhaggeeffadhu beekaa maal maal abbaa keetii waan taateef beekaa si dhoyse sodaadheeti moo mandinoo beekaa ati keetu neetworkii kiyya yaammoo waan deehe. Maal abbaa Neetworkii keetii kiyya neetworkii keeti moo kiyya gawwaan maal Maal keessi abbaa maal dhaggeeffannaa goota mataa abbaa kiyyarra kiyya ba'uu tarte? deemta. Abbaa kiyya ammaa tarte ati. Maal abbaa keetii maa jetta maqaa koon dhoytu an. Aboo kootu bahi Elizaa. Darsii gizee haasawa haasawa beeyte jee namni gizee si dhaggeeffatu akka waan Hidhi dirqama an hidhi qabutti afaan sharmuuxa banta. hidhi si beeka baran Mani maslaa si beeka baran. ልክስክስ ኩንታል ፋራ ምን ይመስላል? ይሄ ኩንታል ፋራ ቦርጫም ሸረሪታም akka waan tunis maqannatullaa akka waan maakiin dirqama wanti fidee maakii kunis dhufa maakii sunis dhufa maakii namni gizee kabajaan isin dhaggeeffate kabajaan haasa'uu danda'uu qabdan. Koottu koottu si dhaga'uun jira koottu naan jaan neetworkii kiyya osoo hin ja'uuni akka waan ani isa sodaa fiigu jiru. Waan nama 100 biran dabarre hundi afaan bante as dhuftee. Waan kikkiskutu majaan. Ol deemtu maakii gad deemtu maakii jechuun baatii takka laayiv irraa badus waa'een yoon badeellee waa'ee kiyyaa haasawamuun hin dhabamu jechuun miidiyaa kanarraa. Yoon miidiyaa dhiisellee hima haasawan bikka naan hin jirrettis bikka naan jiruttis jechuudha.